Kanaaf jechuudha kanatti torbee kana akkasitti nagataa turte. Itti tolaadha uumaa qabdaati. Seenuu simiti riyaa qabattu malee kan naan jedhu. Bareedaa kan argannaan immoo. Wayyaa isallee. Afuura sanarraa moo? Wayyaa. Icciitii baastaa dhufeenaa. Afuura kamii? barnoota keetii irratti xiyyeeffadhu waan dhiistamuu keessa baas billiseen heerumtee ilmoo qabdii jechuudha gad sani ala waan biraas dabala waan dhikuu waa lama waliif haalla'u halkan uumee guyyaa uumu ifa uumee dukkana uumu ji'a uumee aduu uumu dhiira uumee dubartii uumu jibbaaf jaalallee waliif haalla'u maal ati jaalala malee jibban beektu jibbii dhiis mucayyoo maal si gooti bilisee dhaawalta ana biraa babbareedamee jira sitta agarsiisa ofeeti tokko tokkoon filee bareeda gurraatti magaala diimtuu yookaan garuu rakkoo funta manamummaa dhabuu akkasumas immoo abdii kutachuuf irreessi saaxiluu danda'a. Mee yaadime olee nama amantii ofii keetti laatti nama jiru kootiif naaf ta'a jettee jireenya kee hundumaa dabarsiteetti laatti namni akka kanaa gaafa nis biraa dhibamu maaltu sitti dhaga'ama? Rakkina amma kanaa keessa teesseedha iccitii kee kanneen ormatti baastee machuu dandeessu natti. Kana irratti immoo dadaan kuu gaafa duute abdii kutannaa guddaa tokko keessaan galee ture. Garuu immoo Waaqayyoof haa galatu. Keetoon na bira jiraachuu isheetti abdii jiraachuu horadheen jira. Ammoo fi korrayyuu darbe keetoo qofan jiraachaa jira. Daadaa Mool handhuura magaalaa Adaamaa irratti simboo guutuun fedhii keessan hunda guutuuf kan dhaabbate yeroo keessan qusachuuf dadhabbiin mallee hambisuuf Daadaa Mool galma walga'iif walta'ii hammayyaawaa kutaalee ciisichaa dhuunfaa fi maatii reestooraantii hoteelaa fi kaaffee mana daabboo ammayyaa tajaajila baankii buutikoota mana maxxansaa fi meeshaalee kennaa manneen suuraa fi kophee dhannoowwan ispoortii elektirooniksii fi steeshinarii koompiyuutaraa fi aksesarii moobaayilotaaf suphaa golawwan miidhaginaa golgaa fi minxaafii kosmootiksii sa'aatii fi xiyyoo ijaa Daadaa Mool yoo geessan bakkuma tokkotti bakka hunda geessan hoteela Qiddusti Mangashaa Daadaa Mool waa'ee milkaa'ina koon jabaa isiniin jedha ija ishee keessaa ifa gammachuutu burqaa gatii isheen baaste tilmaamuun ni ulfaata dukkana sodaachisaa gara burqaa ifaatti jijjiirtee lubbuu koo boqachiisti ho'i jaalalaa kaasuu ishee keessaa maddaa miidhagina ijoollummaa ishee daa'imummaa koof wareegdetti raafama onnee ishee keessatti jireenyan qaba ituu ishinaaf jirtuu gadaane hin argamu dabaltee akkanaaf jiraattuuf nan mo'adhaaf sababni isaas ani mucaa mo'attuuti gammachuu keenyatti kanneen gammadan haadholii keenyaaf kabajni haa ta'u sababni isaas isaan milkaa'inoota keenya baga guyyaa haadholii keenyaa geessan nuti hawaasa oomishu keessaa kan baane jijjiirama guddaafis kan onnanne kaleessara dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne jaalalaan walii yaannee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemne kunoo jabaannee har'a geenye baankii hojii gamtaa oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate All-like furniture finfinnee jirra shaggar all-like furniture meeshaalee biiroo fi manaa bu'aawwan teeknooloojii jabanaa all-like furniture irraa manaaf bitannaan gammaddanii jiraachuu biirootti galfannaan gammaddanii hojjechuu hojii keessan milkeeffachuudha all-like furniture sadarkaa isaaniif qulqullina umrii isaaniif jabina argaa ijaaf miidhagina yoo barbaaddan all-like furniture filattu
akkuma maqaasaa isinis ni jaallattu. Finfinneetti CMC University Civil Service fuuldura Gurdishoolaa gamoo Itiyoo Seeraamikirra Piyaassaa Haaroon Taawur Boolee Bulbulaa marfata awutoobisii lakkoofsa 93 gamoo Qidduus Buzaayyoo jamoo warshaa Mastaawutii fuullee gamoo Asaayyoorra jirra. Meeshaalee feetan hunda gatii madaalawaan isinitti gurgurra. Yeroo dhiyoottis magaalota naannooleetti babal'achuuf qophoofneerra. Maamilummaa keenya cimsuuf immoo meeshaalee hundarratti persantii 20 hir'isneerra. Online Furniture. Hello. Akkam sifoo? Si jiran nagaa kooti. Karaa jalqabdanii? Eeyyee keenya. Akkam siina? Jira miti innis? Firoon fayyaasaati. Yeroo gaarii dabarsina hidheen eega. Maalii kenna siinaan jiraa siinota jira? Namni ol jaallatu sillaas yeroo gaarii dabarsa. Eeyyee. Jedhi siin bashannanaa jirtu natti fakkaate? Jabaadhaa gaa. Ayyee siin bilbila. Nice fogo. Wanti hundumtuu xumuramee jira. Kutaan ciisichaa keessanis qabameera. Garuu aangool fuutanitti iddoo garaagaraadha kan isin bultan. Tole. Takka boqodhaati baana nyaata nyaanna. Ciisichaa bareedduu. Yaa baay'ee bareedu. Anan xiqqoo shawaan na ta'eef shaawariin seenu. Haa ta'u dhiqadhu meeshaa sittaanii dhiqadhu. Siinan maal godhaa jira ta'a? Ani inaafsisuuf jedheetu malee moo bilisee jaallatee ta'inna. Hin ta'u siinan kan koo qofa. Gonkumaan ta'u siinan kan koo qofa. Mee ilaalaan garuu kanaan irraa abdiif firaa irraa argattee maaludha? Yoo maallaqa ta'e malee. Ishiin garuu ol fakkeessu kan eessaa barte? Dura mala akkasii nama qabuuti. Yoon ta'in dhugaasaa itti mul'ata. Karoora koo yoo balleesse yoo xinnoo haa obsu. Xinnoo yoon obse wayyaa. Wal argina. Akka isheen nama obeessite yoon isheen bobeessite hiyyoon isheen gubte. Jireenya namaa balleessanii akka barbaadanitti bashannanuun kun hin jiru.
Hello. Hello Bilo. Maal hojjechaa jirta? Siree makooraan ciisaadha Bilo. Atoo akkam? Ani shaaworii fudhadhee nama dadhabbiin natti salphateera. Atoo dadhabdee moo? Lakki Bilo ani homaan dadhabne. Kanaafuu nuti gadi baanee adeemnu meeluun faammaa boqotanii. Tole. Silayyuu baay'ina jibbisiisaadha qofaa komanni keessi Bilo. Dhufeera nee. Tole hin baanaa. Monet. Malta te bosa? Bu'aa jiraame. Maal kunatu si argumo? Malta. Omaayyuu taane akkasumaan garaan na hammatetti. Malta te garaan si hammatan talako. Harmina beektu an fira tokkollee hin qabu. Maatiis hin qabu. Hiriyoota hin qabu. Waaqayyootu isiniin naa kennu dhaabatee maal akkan too yaaduun dhugaadha baay'ee natti ulfaata. Maarreen talako. Erga waaqayyo ana siif kenne, siin immoo anaaf kenne, kun nama gammachiisa malee maal isaan nama boosisa. Kunoo erga isin dhuftanii manni koo ho'ee natti tolee gammadee tan jira. Sanarratti immoo akkoo ta'u dhaabbara dheeraa kanneen hawwaa ture akkoo na taasiftaniitu. Kanaaf immoo maaltu si boosisa ree? Harmi as dhufuu kootiin isiniif siinaan gidduutti walitti bu'uusu guddaan akka uumame argaa jirtanii? Gonkuma wanta akkasiin jiru. Inni dhaawata suuta wanta sirraa'u. Inni suuta jedhee deebi'aati. Inni kun si yaaddessin. Natti hin fakkaatu. Awwa hundumaarraa mabdii guddadheen jiraarre. Ani kan hin jedhu wanta siin jedhe jira moo wanta hin beekne? Lubbuu gaarmee yeroo dhiyooti waan fuudhuudhaaf jedhamti. Isaan hundi baganuu fayyam malee waan cidha keenya uumaan nama dhibbisanii. Murtiin armee yeroo tokko na hiika. Akkas? Amma warra bidiraa eegalte. Waan baay'ee si jaallataniif qaba. Sanarratti immoo mucaa qafaa ta'uu kennu raafate. Haa ta'u. Ani siinaalii waliin yeroo ture keessatti baay'een siinaaniif amanamtu ture. Siinaaniin baay'een jaallachaa ture. Siinaan irratti nama tokkollee jaalladhee hin beeku. Siinaan guyyaa tokko waa hundumtuu galee fi ifa mana gaafatee jireenya sirrii jiraanna jedheen abdiidhaan eegaa ture. Ammas maaltu ta'e reen talakoo? Anaaf siinaan gidduu akka namni seenu shakkii hin qabu ture. Garuu siinaan natti himu fayyadaman utuu natti hime innis waan tokko baree waan tokko murteessa ture. Garuu natti himu yoom eeyyamamaa mitiin. Tole ani gaafadhu. Egaa akkas ta'e keessa daggana keessas jedhee fayyadamu qabu. Baay'ee natti tolu. Sanarratti immoo meeshaan mana keessaa tokko bitannee irraa cidha keenyaaf yeroo biraa qabu. Kanaaf atis maatii keessatti miti harmeen akka Tolettani. Amma tolfuun ibsa sana. Amma? Fakkaata. Amma taa'ee gaafa yaadu siinaan waan na jibbee sababa funaaniiti malee. Isin talakoo waan si dhibbisuun qabu kun tokkoyyuu annan gaafadhaan tokko lama jedhee waanuma inni akkas ta'uu fi natti himuu qaba. Dur yeroonni moonee sana gootee kana gootee naan jedhu amanaan ture. Ammas immoo hin amanuu galgala dhufu waliin lamaan keessan teessisee isin gaafadha. Tole mbooyin garbittii koo. Maal abbaasa ani haati kee jira miti.
Oli. Dafiitii dhugiitii deemuu qabna. Maal xiqqoon taphattu mooni? Lakki deemuu sun irra jira. Dafiitii dhugi. Tole ka arga jarjarte. Isa kana keetoniif naaf kenniif. Baay'ee galatoom. Ati keetuutti garaan jabaatu. Eenyu jabaatu. akka ta'e mootti naa himedha. Ati keetuutti garaan jabaatu jechuudha miti. Akkamitti? Maarakkatti malee yeroo darbe yuunnati yeroo baadiyyaa jiru bittee hagaa irraatti duukaa deemaa jira bara. Dhugaamu? Isa dhugaa? Waaw. Maaloo akkas taana yeroo hundaan bitaafi dhugaa rabbi. Shimtaa jaalattu malee nan bitaafiin. Lakki ta'uu hin qabu. Kana bartee moo yeroo hundumaa fidinaan jirti? Maal rakkoo qaba? Daa'ima miti hin bitamaafi. Ta'uu hin qabu. Kopheen ishee baay'ee tokko bareeda. Akka jaalattu abdiin qaba. Anis nan abdadha. Baay'ee jaallatti jedhee nan eegaan. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo baadiyyaatti gara magaalaa dhufe. Qarshii geejjiba konkolaataa kan naaf kennan harmee kee jiru. Baay'een isaan galateeffadhaati. Lubbuu isaanii waaqayyo naaf adeemsisu. Dhugaadha. Dheengadda bilbileefin ture harmee kooti. Dhugaa moo? Eeni akka wal agarre yennaanitti immoo akkamitti akka gammadde sitti himuu danda'u dhugaa rabbi. Oli harmeen kee qofaa miti. Harmee gaarii qabda. Anaafis harmee gaarii turan. Eeyyan dhugaadha. Baay'ee si jaallatti harmeen koo. Yeroo bilbiltuuf nagaa koo sirrii godheetitti naaf adaraa kee. Kan irraanfanne. Tole tan siima. Galatoo immoo kennaa keetuuf kennite. Homaa miti. Yeroo hundaayyuu keetooniif nan bitaafi. Wanta isheen barbaaddu ati miti natti himi. Galatoo mi dhugaa. Hayyee. Dhugi kaan deemna. Tole. Bilu. Gaa'iloo obboleessa keetii akkam nama naafsasitti fakkaati. Eeyyee akkamitti gammadu akka isa ta'an nuti argite. Nuufis waaqayyo si gaa'ela akkasii nuuf kenne. Amiin. Meeluun nama akkam gaarii sitti fakkaatti. Dhugaa ani obboleettii makoonatti fakkaatti. Firoonis baay'ee carra qabeessadha ishee fuudhusaatti. Bilu ati baay'ee nama gaarii waan taateefidha kan akkasitti haasoftu. Galatoomi. Hawaa miti. Dhugi. Tole.
Akkam jaallatte? Baay'ee. Baay'ee namatti tola. Baay'ee. Bakka gaariidha. Dhugaa kee. Agarsee miti muuni. Irra deddeebi'ee akka arbaatu waliin nyaachuuf waan barbaade. Nyaanni bareedan akkanaa kun akkasii jalan dabarre jedhee. Dhugaa keeti. Gargaarsa keetiin asitti argama. Afeerraa keetiif baay'een si galateeffadha galatoon. Sana irratti immoo baay'ee natti toleera. Baay'een gammadu. Yeroo hundaa akkaati gammadee jiraattu kana nani barbaadu. Galatoon. Tole. Dhugi. Tole akkamri manni sitti hin qorrine? Maal natti qorra jetteeti? Keetuu fi harmee waan jiraniif waan tokko iyyuu natti qorraan jiru. Akkam jirtu? Maanni sini bashannanuuf moo rafuuf dhuftanii? Lakki firootu rafnaan anis isaan madhee wajjin xiqqooshe. Anis akkuma ruumii koo seeneen biloo baay'ee waan ani yaadeef bis baanee bashannanaa olle. Oh, kanaafiyyuu hin boqotanii ooltanii jechuudha. Ani nuuni magotan gaa. Dhugaa'u? Isa dhugaa? Akkas taanaan bareeda. Eegaa. Ati akkamii manaa jirti moo? Lakki ani irra singiliidha. Maal? Akkamittis teessan? Jechuun ati bareeda waan taateef yeroo kanatti singiliidha jechuun kun cubbuu miti? Cubbuu jettee. Anis cubbuu akkanatti hin taane jedheen nama yoo onnee koo keessatti jaaladhe. Beektaa namni sun akkana ni jaaladhu hin beeku. Anis immoo itti himuun hin dandeenye. Maaliif? Biyyoon itti mee nama sana dhabuu hin danda'a kan jedhu tokkoon gadi yaade. Maaliif akkasitti yaadde? Isheen si jaallachuu dandeessi ta'a? Moo akka ati jaallattu isheen hin beektu? Eeyyeen. Isheen hin beektu. Garuu immoo keessuma kootti jaalladhee yeroo koo eeggachuu na wayya. Isaan filadhe. Obboleessi koo jaalalaan tuqameera jechuudha? Kisi. Mee dhugi. Guyyaa irraa dhugaa dubbachuuf maatii kanatti makamuu koof gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Qaama maatii kanaa ta'uun kabaja guddaa. Kanaaf iyyuu waan an qopheeffadhee dhufeetu jira. Biloon akkanatti heerumtuuf ture. Wow! Baay'ee namatti tola. Ani nama Meelaalaa maqaan jirri waan inni irra kaa'e natti fakkaata. Jechuun koo badii waan qabdu natti hin fakkaatu. Sina. Atama biliseena caalaa jaallattaa? Ati seenaa koo duriiti. Biloon immoo jaalallee koo har'aati. Akkuma si dagadhe taatis na dagadhu. Badii mataa kootiin nama jaalladhu dhaba. Malaweellee malachuu.